Ageessanii jara keenya Sumayyaan diraamaa narratti hojjetame jechaa jirti. Diraamaa ajaa'ibaatu narratti hojjetame. Saidoo fi Ayyuuni viidiyoo isaan kaleessa gadhiisan sun. Viidiyoo Ayyuun kaleessa boosse sana. Viidiyoo Ayyuun kaleessa boosse suni diraamaa hinjirreetu narratti hojjetame tokko. Lamammoo otoo isaan hin beekini hiccitiin isaanii bahee. Ani bira geetiin jira iccitii Ayyuu fi Saidos akka isaan diraamaa anarratti hojjetanis tokko lamammoo akka iccitii isaaniin birree balee anis bira geetiin jira jettee baay'ee tokko bakka attem jettee Ayyuu aniyyuu hin laalle bara kanatti tukratii daalaaltanii tusin viidiyoo jechuun Abbaan dhimma machees dhimma kootii jedhee waan dhimma isaate sirriitti xiyyeeffannoodhaan ilaala. Amma fakkeenyaaf dhimma keessa yoo ta'e wanti tokko xiyyeeffannoodhaan ilaaltu yaadaa ilaaltu itti yaaddusi. Garuu nun akka faniifaatti irra deemnee haasofna waan ta'eef haayilaayitii ilaalla. Gadi irra intini jenne laallus maaf qorra maal nu dhibe jiruu namaati. Garuu akka haayilaayitii akka fanii wayitti ilaalle yeroo kolsuun jira yeroo itti aarrus jira jechuudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii an baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u. Ara garuu baay'ee tureera viidiyoo Sumayyaa dafee hin finne ijoolleen tokko maal turte hore jettanii aartan jirtu. Yaaggaatti maalgaa hojiirran turaanuun agarreesi. Sinin jedhaanu dafee ilaaluun hin barbaada. Egaa maatte jalqabuma Sumayyaan jechuudha. Viidiyoo kaleessa dalagamee Saidootu gorse. Saidoo yeroo darbee Ayyuu reemne maqaa Sumayyaan arrabsiin jedhee kan reebe sanallee sobadha. Beekaa sobadha ittesas. Amma immoo dabalataan immoo inni akka sobatee kanarraa ka'een baree malee Ayyuun reebamtee hin teessu. Saidoon imdaam Ayyuu garmalee jaallataa itti. Bakka garmalee qillixxi kan jedhedha kan inni jaallatu. Kanaafuu doorsisee waan hin reebus tokkollee hin qabu garuu akka ana gowwamsuudhaaf akka anaa jettee reebamtu. Saidoonis anaaf jedhe akka ishee reebu. Kaleessa immoo isheen dheengaddaa viidiyoo intaloo beezaa sanarratti maalummaadhaaf Sumayyaan argamti. Bakka Sumayyaan jirtu maaliif nan arge jettaadhaan ishee hin reebne. Kanachuun Sumayyaan dhabamtee haftu jechuudhaan dhufin jechuu miti akka Ayyuutti kana kaasuuf jecha viidiyoon kaleessa dalagame immoo Saidoon fa'a Ayyuun hin boonye dhiifama naa godhuu dide jettee hin boonye. Achi kaatee immoo Sumayyaa ninja Amaariffa isaa ilaalle miti isin Amaariffa isaa ilaaltan taanaan inni akkuma Amaariffaan Sumayyaan sirriitti dhageessutti baay'inaan kan dalagame jaamushoo irratti Sumayyaan isa kukkutanii naa erganiitti. Kutanii ammas ilaalii mee jedhanii ijoolleen naa erganii hunda miti keessa kutaniitu iddoo tokkorratti nama iddoo xiyyeeffannoo namaa saabu kutanii naa erganii sanas viidiyoo kee kutattee fiddeetti hangaruu hin finne iddoo isheen kutattee iddoo sanatti jechuudha. Said kottu seeni iddoo isheen jettu wayii fidatte jechuudha. Said kottu seeni garuu afaan Oromoo fidatte immoo Amaariffaa laalte. Said kottu seeni mee jettee akkanatti jecha siireesiidhaan akkas jecha dhuftee. Kana jechuun Saidootu itti himee. Akkas jedhi akka Sumayyaa gowwomsinuu fi akka ati Sumayyaa jaallatu isheen amma Sumayyaa sin jaalladha yenee wuddi Sumayyaa waddishaallee maali sin jaalladha Sumayyaa akka Sumayyeeyyee hin jenne viidiyoo kaleessaa irratti isaa diraamaa irratti hojjetu. Akka inni duubarraan gore jedhu yeroo isheen Said kottu seeni kaameeraa keessa seeni yeroo isheen jettu naagalee isatu gorsee. Akkas jedhiti akka waan ati ishee jaallattu itti himneetu akka deebitu. Kanaafuu ana diraamaa irratti hojjetanii mari'atanii irratti hojjetu. Even kanaan dura Bahardaarii maal deemeeyyuu yookaan Ayyuun bira jirti yookaan obboleessa Ayyuu faaneera yookaan abbaan ta'e faane jira qofaa miti. Saidoon qofaasaa hin deemne. Aga amma diraamaatu irratti hojjetame. Sila aniyyuu gaabbeen ture to Bahardaarii nani dhufe Bahardaariin jiraadheera ta'e argachuun hin qaban ture jedhe keessa kootti. Because
ijoolleen ko boriftan yeroo guddatanii waanuma asirratti fuudhee fi akka sabbaa keenyatti taphachaa turte naan jedhu jedhee xinnoo ishii yaadee sammuu kootti isoon argeeraan ta'ee jedheen ture. Garuu asasaan amma diraamaa anarratti hojjetan kanan naannaan immoo baganiyyuu san argineeru sana baga wal jala dabarreeyyuuti. Na Se'idoon ayyuu akka maalitti ishee jaallataa jette. Akka maalitti ishee jaallataa. Malee viidiyoon na hojjennu nun duraanii jette achitti. Ndaam maal jedha akka ayyuu kana anitti ta'e akka sirreessitti ta'etti cicciniinnadhee miti. Bakka akkoottoonna bakka akkas aluma takkaantu dubbateetu na rukutamu maattee ana amma ayyuu kana isarratti hin basha'u jette bara. Akka ayyuu kana isa sin doorsisu. Akka ayyuu kana irratti ani waan argeen hojjedhu. Kanaafuu Se'idooni anaan jette. Rabbi jette. Allaan keessa koo waan laaluu fi garraamummaa koo keessa koo laaleetu waan hundarraa na hambise. Garraamummaa keessa koo laaleetu Rabbiin waan hunda kana waan baay'eerraa na hambise. Silaa yoona kana dhuguma ayyuun nama gaariidha na jaallatti maal Se'idoonis anaaf jedhee ushee lola anarra gora gara koo dubbata dheetu isaan bira dhaqee yoona maal akkan ta'u anatu beeka. Namicha hamma sana gahu jette. Namicha hamma sana gahu nama guddaa sana hintinaadhaan jette. Yaasuudha nama hamma sana gahu kan irraa fixxee kan irraa cabsite ana akkam gooti silaayyuu. Kanaafuu anammoo keessa koo laaleetu miskiinummaa koo laaleetu jararraa na fageesse jararraas na hambise. Malee amma sirriitti keessi isaanii naa galeera. Se'idoon illee akka inni ishee jaallatu garuu miidiyaa irratti immoo akkas jennaadhaan akka dhufanii duubarraan immoo keessaan garuu baay'ee tokko ishee jaallata. Ammas taanaan isa isheenii Se'idoon ifa manaa godhuu didee manallee hin dhufne erga gaafasiiti. Anatti illee hin dubbanne minaamin isa isheen jette sana sobaadha. Anatti fakkeessuuf malee isaan baay'ee walii galu wal jaallatu. Tokkommoo audiensi yookaan hordoftoonni Se'idoon akkasiita, Se'idoon ikkoo sirra gora, Se'idoon ikkoo siif jedhee sheereeba, Se'idoon ikkoo gara keeti akka isaan jedhanii ilaalcha bareedaa Se'idoodhaaf qabaniif jedhee akkas godha malee kaameeraa duubaan hundisaayyuu ayyuu barbaada, ayyuuma jaallata, ayyuudhaaf abboomama. Kanaafuu diraamaa haayileenyaatu narratti hojjetame. Iccitiin isaanii hundumtu anaa galeera akka isaanitti amma jiranii. Ana fiduuf yookaas ana arguuf ijoollee kana furachuuf waan isaan godhan kunii jettee waan baay'ee haasofte garuu daqiiqaa 20 meeqaa haasofte ara reakshinii yuun hojjenne baay'isoo ishee reakshinii ulaalle reakshinii ishee kan bichaa laaltiseetan iddootti ayyuun Se'id kot Se'id kot dooshin jette kana bichaa fidde ishumatu ishee kan akkanee baqa walii galanii akkas narratti hojjechaa jiru jarri kun lamaanii. Lamaan isaanii baay'ee walii galu baay'ee wal jaallatu garuu anammoo gowwomsanii ofitti na dabaluuf gara isaaniitti na dabaluuf kan jedhu bakka akkanatti qabdee ishee marra deddeebite dhumarra geessan dhuma isaallee lolalte Se'id gottu ishee akkas gootee ishee nyaattee nyaara ishee akkas gootee jechaa turte jechuudha. Na shawwadan kurunduu maaliif akkas taate beektu na shawwadanii narratti hojjechaa jiru. Isaan lamaan garuu achitti walii galaniiru. Baay'ee isheenis kan biraama asaaba koo boodan sinii geheera asirratti yaada samataa gooti xiinxala mataa gooti boodan sinii fida. Inni kun garuu hiika qofadha.